Dungoo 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 dhugaan kan koo dungoo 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 dhugaan kan koo dungoo dungoo. Abjuu abbaa gadaa tan sakkaan dheengaddaa yoo booddeetti ilaallu yoo booddeetti ilaallu adeemamee miti sussukamees miti dubbannee yoon fixnu dubbannee yoon fixnu. Halluu nu maganee ayyaantichi muudaa gabrummaa qabsoofne guddifannee modaa. Dungoo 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 dhugaan kan koo dungoo dungoo. Dacheen kan koo aduun sabaa Finfinnee koo Addis Ababaa. Dacheen kan koo aduun sabaa Finfinnee koo Addis Ababaa. Dungoo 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 dhugaan kan koo kam dhugaan koo kam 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 dhugaan koo. Bareedduu. Maal jedha kun dubbisi? Maal? Maal jedha kun? Eenyudha isheen? Haadha ijoollee obboleettii koo fa'i. Boontuun eenyudha? Yoo booddeetti Waa'ee daree seenuutiif dhiisuu miti. Fakkeenyummaa qabaatanii waa'ee barsiisuudhaa guyyaa baay'ee waan hafu natti fakkaata. Kottaa na dhungadhaa kaayii jettii na turee. Durbaan du'a reef nama jedhee tan atis nama taata ani. Namichi seexanaa kanaaf immoo nan hojjedhaaf. Tooftaadhaan deemnaa dhiisi. Akkas hin godhin. Nama harkaa nu godhu. Mooyi! Inni irra! Dhiisi narra tarkaanfattee hin deemtu. Amma maal taate? Tooftaa biraatiin fayyadamnaa dhiisi. Nama harkaa nu goota. Namichi kun keessa beemu har'a qofaa miti. Dhiisi hin jedhee dhiisi. Manuma dhiirri keessa jirtu fakkaate kun tuffiitti Narra fakkaata. tarkaanfadhu deemi kaa. Gatii isaa argachuu qaba abbaa. Amma miti obsina namicha kana. Akkasitti himoti. Kottu hin mari'anna. Kottu si jedha. Barsiisaa Ifa. Ifa maal tokko? Yoo barsiisee deebi'e wayyu. Ammuma si barbaada ariifachiisaadha dhiifama. Maal naguma na barbaadani barsiisa? Naguman si barbaade akkuma beekamu egaa yeroo adda addaatti adeemsa baruu barsiisuu mana kana keessatti gaggeeffamu keessatti gorsa yeroo adda addaatti si kennamaa tureera. Haa ta'u maleessa ati adeemsa baruu barsiisuu kana milkeessuu caalaa karaa gufachiisu adeema akka ati jirtu yeroo adda addaatti walii kaafnee jirra jechuudha. Adeemsa baruu barsiisuu milkeessuuf hundumti keenya kan iddoo kana jirru. Haa ta'u malee akkaataan adeemsa keetii immoo yeroo garaa garaatti rakkoo akka inni qabu akka dhuunfaattis si kaaseera akka hoogganaa tokkottis sitti himeera. Koreettis himatamtee deebii akka laattuu fi gaafatamtee atis deebii kee waan sitti fakkaate laatteetta. Amma immoo haalli deemaa jiru kana caalaa yoo itti fufee rakkoo ulfaataa waan ta'uufi koreen gama barumsaa keenya walgahii guyyaa dheengaddaa geggeessanii murtoo tokko irra gahee jira. Murtoo sana si beeksisuudhaaf jechuudha kanan si waame. Kanaaf Ani kanan jedhu isa goonni itti wareegamee aarsaa itti kaffale. Ani eenyummaa isaaniitiin akka boonan, aadaa isaanii akka beekan waanan jajjabeesseef ari'amuu qabaa. Kana bu'aan kee, kana galanni koo. Ani kun yakka jedhaniiti waraqaa gaggeessituu naa kennuu keessanii amanuu baadhus kun yakka miti. Kun yakka jettanii waraqaa gaggeessituu naa kennitanis kun yakka jedhee amanuu baadhus kun yakka miti. Caalattu garuu carraa gaarii. Barsiisaa Ifaa. Dhugaa siin jedha. Kun anarraa eegama. Wal dhaggeeffanna kaa. Karaa galanni kiyyaan siin jedha. Carraa biraa naa uume. Anaaf si gidduu wal dhabdeen dhuunfaa kan jira beekamu tura jiraata. Ituu wal dhaga'uun jiraatee kanarra iyyuu hin ga'u ture. Badaatu jarjaruu baattee gaarii natti fakkaata barsiisaa Ifaa. Egaa ani har'as borus iftaanis barsiisaa. Barsiisaa barattoota daree keessaa walitti qabee barsiisuu osoo hin taane barsiisaa saba bal'aati. Barsiisaa uummata bal'aati. Galatoom hundaafuu. Mo'iti. Ati yeroo hunda kanuma barreessuu, qo'achuu, barreessuu, qo'achuu. Akkuma ijoolleellee akkuma daa'imaa yeroo tokko tokko hin taphattu. Akaakaa qo'achuu waan natti toluufi. Lakki akka ijoollee yeroo tokko tokko taphachuullee qabda. Tole akaakaa garuu wanti qo'annaa caalu Abbaa abbaa hin jiru. Kottaa cireen dhiyaateeraati nyaadhaa. Asumatti nuu fidi. Haa ta'u. Oh no. Oh, tole. Jedhaa gaa nu eebbisaatiin nyaanna. Lakki ani kana natti hin tolu nyaadhu. Nyaadhu malee akaakaa. Maal jechuudha? Lakki ani waan kana hin nyaadhu. Maal inni nyaadhuun? Ani isinii fedheen hojjedhe min badaa nyaadhaa malee. Ani hojiin bada hin jenne ani natti hin tolu isin nyaadha. Akaakaa nyaadhaa malee ni mi'a bar baay'ee mi'a. Ani mi'aawu hin jenne intala too. Ani waan kun natti hin tolu jedhe malee hin mi'aawu hin jenne. Si yeroo hundumaa waan hin hojjedhe cabsuu barbaaddu. Mee amma dhuguma hamma kanaa kan mi'aawu jira? Mee akaakaa maalo maalo. Na dhiisi. Of hin cufiin Na malee dhiisi na akaakaa baay'ee dhiisi. mi'a. Ani kana natti hin tolu siin jedha intala too. Wanna natti hin tolleefi malee ati harki kee gaarii mutii hin jenne ani. Maal ta'uu keeti? Kaasi. Turi malee harme. Maal inni? Maal gochuuf fuuta? Nan fuudha ka fuudhee kaayatan lalisaa yeroo dhufu dhandhamatee argeetu dhugaa naaf ba'a ragaa naaf ba'a. Harme akaakaan badi. Nu bira moo ilaa guyyaa guyyaadhaan hojiin bashbash. Ani moo yeroon yeroon qabu siin jedha. Kun hin bilbila bashaadaa koo jedha. Kun hin bilbila bashaadaa koo jedha. Ani guyyaatti la daqiiqaa 15 boqonnaan qabu. Onan laaqana kooti fuudhu. Karaan gattaa'ee nyaatu hin qabu. Ammas ta'ee fanas. Maali maal taate? Sitti maali? Ani sittan haasa'aati nagattee deemteertaa? Maal taate? Bashaadha. Ani kan hin jedhu. Diinummaa wayinarraa qabdaa yaatanarraa. Maal ammallees? Akkamitti nama jaalallee qabu, nama hiriyaa qabu jaaladhu jettee anarra dabarsitee maatii koo wajjin akkan ol barsiisu goote akkamitti nama jaalallee qabu jaaladhu jettee ana ol na barsiista? Ani moo? Ee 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 afachu sitti eenyutu jaalallee qaba? Jaalallee maalii qaba? Hin beeku naan jechuu barbaadda? Hin beeku. Akka sooriin jaalallee qabu hin beektu? Sooriin moo? Osoon si amanu bashaadu. Osoon akka wayii sitti si amanu siin osoo harka maatii koorraa nyaattu osoo harka koorraa nyaattu akkamitti ana akkan salphina amma kana ga'u salphadhu na gootaati. Si si afachume tasgabba'i afachu tasgabba'i siiti afachu amma dhuguma sooriin jaalallee biraa qabaa naan jechuufi. Hin beeku jechuu barbaadde? Eessatti hin beeka? Aha, kanas naaluuf jetta kaa. Afachu maalitti barte ati? Eessatti beeka? Jaalallee maalii qaba? Jaalallee qabaan siin jedhama. Osoo wajjin teenyuudha kan bilbila isaa irratti meeshaa wajjin galeef. Ahaa, meeseejii ahaa, isa dhaga'eera ayisii. Beekta miti osoo beektu dha waan hundumaa daba amma kana narratti yaadaa turte. Maalis si godhan amma kana? Afachu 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 tasgabbaa. Jaalallee isaatii miti fi ishiin gaafa wajjin bashannantan meeseejii ergiteef jettami dhaga'eera innuu natti hime. Natti himeera bara. Durumayyuu si amanuu koo. Ila Osoo jaalallee beektu kana amma kana waan amma kana akka akkan sadarkaa amma kana keessa darbee maatii koo wajjin ol barsiis amma kana maatii koo duratti akka salphadhu na goota kaa. Jaalallee isaatii Galatoomi miti waan afachu kaa hundumaa. afachu jaalallee miti be obboleettii isaati obboleettii isaa biyya kunoo Ameerikaa London. Maal? Bashaadaa! Faransaay jirtu biyya Faransaay jirtu. Na sobuuf hin yaalin ija kootiin hin argeerame. Dhugaadha. Obboleettiidhaa kan si jaaladha jedhee miseejii barreessuuf. Mooyaasiiti. Warri biyya alaa jiru warri diyaasooraa kun beekoo waadha akka keenyaa miti. Ila jaalalleedhanis obboleessaanis love you si jaaladha jedhe. Hiriyaadhanis love you si jaaladha jedhe. Obboleettiidhaanis love you. Ila jaalalli isaan biratti bashbash obboleettii isaati. Nyaanni isaa hin mi'aa'uu hin jenne. Hin jenne yaani. Hin jenne nyaaticha mataa isaa hin jaaladhu jedhe malee. Abbaan yoo dhaga'e maal godhaa? Garaan kan abbaatiin. Fakkeenyaaf damma caala wanti mi'aawu jira. Hin jiru. Ati amma damma jaalatta? So jechuun miidhaginuma koof of bareechuuf malee yeroon fuula kootti dibadhu xiqqoon ishee afaan koo na seentii naan olla tuqata malee hin jaalladhu so. Ilaa kunoo ka akaakadhaafis bariif. Anis akkasuma. Tole egaa isinii beekee dhiifama isiniif godheera baabba. Sanuu dhiifama sun. Maal isitti balleessee dhiifama gootu? Mi'a kaakaa wanti biraa maaltu siif haa hojjetamu? Homtuu. Maaloo adaraa waaqa gurraachaa natti himi malee. Mooyitii hin jiru maal goota? Oduu jira ta'ee dur marqaafaa caccabsaafaa itittuu faan akkas dhugan hin jiru maal godhan. Akka hawwitanitti haftu kunoo dhadhaan samiitti gatiinsaa ol ba'eera. Hin argattan isan nama hina. Marqa. Maal jedha abbo? Hin jiru. Akka hin jirre yooma wallaale. Akka wanni hunduu nurraa bade yooma wallaale. Godhi kaasiin dhala ture. Wayyaa Otoo nyaattanii garuu isinii wayya laabbabaafa. Dhugaan isheen jedha baay'ee mi'a. Yoo sitti man namaan dhageessu beeti kanuma rakkoon kee. Maaltu na nyaattan ofii keessanii nyaatu malee. Nyaadhu sitti mi'aayi waan qaawwa kanaatiin jaalatta nyaadhan nyaadhu. Ani naa fidi siin jedhe naa hojjedhu siin jedhe. Isaaf illee hojjenna. Nama fidanii hojjetaniitu hin jiru kaa. Kadhaa barbaada waan meeqa. Kaas intalatu. Amma dheengadda kadhataadhaaf qarshii 100 baastanii laattanii anaan marqaa naaf marqiitu jettaniitu ta'e kun hundumtuu hin jiru. Ati waanuma daba malee waan biraa yaaddu. Daba nyaadhaa jechuun daba miti. Nyaadhu nyaadhu. Ila. Hin amanu ani kana. Akkamitti hin amantu? Maaliif hin amantu? Ani warra kee irra Harka keessanirraa nyaadhee warra kee wajjin kana hunda jiraadhe kan biyyi hundi na amanee sooressi meeqa hundi na amanee bashaadaa koo jedhee naaf sagadu ati akkamitti nan amantu? Siiti akkamittan oduman kana beeku dabarsee si kennan akkasitti na yaaddaa? Ila namichi sooriin biyya kana keessatti namni inni beeku ana qofaadha. Gaafa biyya alaatii Ameerikaa waggaa digdamii meeqa turee dhufu biyya kanatti invest gochuudhaaf ana qofaadhaan wal bare ani immoo dabarseetan isinii wal barsiise. Kana nama tokko hin beeku kana caala obboleettii isaa sii galee siiti. Afatti ani akkamittan micayyoo akkan kan hunda wajjin jiraan tooyi si soba ila na amani dhugaa rabbii ila ammuma bakka kanaa nan kaase rabbi ammuma na ajjeesu dhugaa siin jedha obboleettii isaati. Kan amantooti kan biyyi hundi na amansiiti. Afachi afachi yoo aartu akkamitti bareeddaa sirba. Natti qoostaa ta'eeti. Maal asitti qoosa? Siiti edaa abidduma fakkaatti maal jettee sirma na kabalu malee maaltu si as. Ani mee barri osoo waan hundumaa beektu waan kana na goote natti fakkaate silmaayyuu si nama natti qofa. Akkamittan kanatti barumaa siiti na amani malee na amani. Dhiifama. Dhugi dhugi amma. Sittiin ija miti. Na kabalu malee maal. Sorry. Nagaa gaafadhu. Itti na fiduu kan na waamte. Lakki. Lammata moo ani si wajjin moo? Sitti ta'i. Maalan ta'a? Waan hundumaa itti lee. Isheen message si ergite obboleettii ta'e biyya London. Lakki biyya Faransaay. Ishee akka taate itti mee sirriitti walii galteef. Kanaafuu Maal bashaadaanis malee maalan beeka? Yes, of course. Si waan beeka. Nam biyya kana dhufu. Si dhala eenyu nan beeka? Ishee bakka ishee odoon ta'e anis nan aara. Mataa nama naannessa. Waa'een jaalallee moo? Kan irra ga'ee beeka. Kanaafuu araaramaan dhungadhu. Ka'e dhungadhu. Sorry, great man. Thank you, great man. No thank you. No thank you. Kun hojii keenya. Nama walitti araarsu moo hojii kooti. Kana booda wal loluun hin jiru. Araaramtanii gaa sirriitti bashannansiis immoo iddoo gaarii fudhadhuuti bashannansiisiti araarfadhu. Kana booda guyyaa cidha keessanii gaa obbo Toliin silaa gaafa cidha keetii addunyaa kana irratti namni inni hin waamne hin jiru. Dhugaa siin jedhu gaafa san kaa nuti immoo wal geenye misirroo lamaan baga geessanii gaa'elli keessaan ga'uuf teessanii jenna. Galgala geenye immoo yoo namni wal ga'e soorii guddaa yaa misirroo koo tolona qayaa saba gurraa koo ichuu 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 jennee sirbuudha gaafa. Dhukkeerraa kaase. Sirba kana somaan jedhu. Dandeessa. Animo gaafa jira keessanii moo ila hoolotan gayyaa saba gurraa koo soorii guddaa yaa misirroo koo ichuu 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 jennee gaafa jennee. Waa qaqqabsiisu rabbi. Obbo Toli, lafti moo bash bash miti hunda kun ila amma bakka meeqa hin qaba seetan. Galmeessee galmeessee kaa'eera. Akka bashaan jirutti maaltu dhabame itteeti. Attami dhimma koo sana naa xumurtanii jirtu obbo Toli? Xumurameera nama tokko mallattoo qofaatu hafe amma waameera innis kunoo dhufe. Dhufaa jira innis amma sii mallatteessa sii dhuma. Maaf na barbaadan? Akka mallatteessitu waan mallatteessinatu jira. Si qofaatu hafe maaliif mallatteessine? Mallattoodhaaf abbaa dhimmaatti deebisuu sirrii miti. Waanuma salphaadha. Mallatteessu. Hin mallatteessu. Mallatteessu? Een. Maaliif mallatteessitu? Akkamitti mallatteessine? Dhageessu. Ofirratti mallatteessee of hin gurguru. Sababni isaas akka jecha dadhaboota. Qabeenyi abbaa kee gaafa saamamu atis daboodhaan isaan wajjin saamisee sana ani isaan wajjin waliin galu. Mallatteessu ammas taanaan. Kan ogeessa irratti walii galee kokkoreen itti amane mallatteessu jettaa? Kun olaanaa. Hojii mootummaa gufachiisaa jira. Hojii mootummaa irratti gufuutaa akka jirtu beektaa? Beeka. Beektaa? Akkasii? Asgabaayat waan beektu qaba. Waan si gashin keessa galu. Beektu. Agufatu. Agufatu? Hojii mootummaa. Akkasii? Gaarii gaariidha. Akkasii? Waan si gashin keessa galu. Mallatteessu jettee? Mallatteessu. Dogoggora durirraa barumsa fudhannee amma maal ta'a? Uummata bal'aa kanaaf olmaa isaa deebisnee hojii qulqulluu hojjenneef maal ta'a? Uummata? Ani uummataaf hin hojjedhu. Kun olaanaa. Akkana xureessaa jira. Si? Adaraa seeraa. Bakka kanatti jeequmsa akka hin uumamne si jedheera. Adaraa seeraa si jedheera. Jeequmsa? Akkasii. Fakkeetu biyya isaa. La bashaamo baasha. Siitu biyya gurguraa jira. Ani immoo waan hundumaa gochaan sitti agarsiisu taanaan ilma galaan miti. Sitti agarsiisa. Seera deeggar. Uummata uummata jedha akka waan uummataaf dhaabbate. Isaa tasgabbaa. Isaa tasgabbaa isinii bilbila. Isinii bilbila tasgabbaa. Atumaa yaaddee siitu murama waan inni fiduun. Tole tole. Thank you much. Tole tole. Deekaani badii badii. Uummata uummata naan jedhaa akka waan uummata kanaaf dhaabbate afooftuun kun. Maaloo isaa maaloo isaa tasgabbaa akka. Isaa isaa maaloo. Suman dhiiraa mi'as deesha. Dhaanii tana takkitti dhaanii lafaan na'u. Kabaja keessanii san dhiise malee. Yaaddee nati. Ati yaaddee amma siitu murama. Tole tole. Thank you much. Thank you. Tole. Isa obbo Toli tasgabbaa'aati nan deebi'a. Nan deebi'a tole. Akkamitti na tuffate namichi kun? Akkamitti na tuffate badeeka? Uummata abbaa dhimmaa bira biratti daaspooraa biratti moo? Ani badeeka. Akkam akkam na tuffate? Afachu afachu yoo ta'e hojjechuu baate biyyoon si nyaachisa dhugumaan siin jedhe. Uummata lelisinati lelisaa lelisaa jedhamu po. Abbaa Gadaa tan sakkaa dheengaddaa yoo booddeetti ilaallu yoo booddeetti ilaallu adeemamee miti Sussukamees miti dubbannee yoon fixnu. Dubbannee yoon fixnu. Halluu nu maganee.